ji'a si kaffalama jechuudha. Santimni 55 kan YouTube raa yookiin immoo dolarri 45 kan YouTube ta'achuudha. Direct birritti galuudha jechuudha. Dur garuu kan murteessachuudha baay'ina video keenyaa tun taane baay'ina kan kanfaltiinuuf kanfalu YouTube mitachuudha. Qarshii videootiin hojjetame irraa nuyi meeqa arganna YouTube nuyi meeqa argataa jira. Dolara 100 tokko qabaa jira sa'aatii 1000 argachuuf kanfaltii san argachuu maal gochuu qabna jechuudha. Minimum payment threshold kan jedhamu jira kana jechuun. Jirra jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota lammii shawtu nageenyi waaqayyo bakka jirtan hundatti isin haa qaqqabu jechaa har'aa viidiyoo qashtii tokko qabadhe isin dhiyaadheera. Innis maal yoo jettanii YouTube fi waa'ee qarshiiti. Akkamittiin akka YouTube'n qarshii nuu kanfalu, eenyutu akka nuu kanfalu, meeqa akka nuu kanfalamu, yoomi kaasee akka nuu kanfalamu irraa odeessina jechuudha. Tiitoorii yookiin immoo viidiyoo har'aa kana keessatti gaaffii YouTube chaanalii fi qarshii waliin wal qabatu gaaffii shan deebisuufan as ba'e na hordofan afirraa kiyyaa amma kallattii maan gara viidiyoo sanatti taasifnu jechuudha. Kanaaf sa'aatiin ammatti birrii hojjenne yookiin immoo birriitti YouTube irraa argachuu eegalle waan hin geenyeef birrii keenya asumaan funaanne keenyati gara hojii keenyaatti seenna jechuudha. Kanaaf sursagalee har'aa kana keessatti gaaffii shan deebisuufan nuuf isiniin jedheera. Gaaffii inni tokkoffaan YouTube irraa yoom kanfaltii argachuu eegalla kan jedhudha. Inni lammaffaan qarshiin hojjenne eenyutu nuuf kanfala kan jedhudha. Inni sadaffaan yoom nuuf kanfalamuu eegalama kan jedhudha. Inni arfaffaan akkamiin nuuf kanfalama kan jedhudha. Inni shanaffaan qarshii viidiyootiin hojjetame nuyi meeqa argannaa YouTube noo meeqa argataa kan jedhudha jechuudha. Na hordofaan affeerraa kiyyaa amma kallachumaan gara gaaffii keenyaatti deemna. Kanaaf gaaffii tokkoof irratti yoom YouTube irraa kanfaltii argachuu eegalla gaaffii jedhuuf jalqabarratti maal gochisuu qabna jechuudha. YouTube chaanalii keenya monetize gochisuu qabna jechuudha. Monetize gochisuuf immoo maaltu jira jechuudha. Minimum requirement jira jechuudha. Minimum requirement jechuun ulaagaan nuti guutuu qabnu jira jechuudha. Ulaagaan inni jalqaban subscriberii yookiin immoo haga nama miseensii ta'e yookiin immoo haga nama YouTube chaanalii keessa subscribe si godhee dirqama nama 1000 ta'uu qaba jechuudha. Namni subscribe si godhe nama 1000 hin ta'u taana. Minimum requirement YouTube'iin barbaadu monetize gochuuf barbaadu hin guunne jechuudha. Inni lammaffaan wachaa horii jechuudha. Kana jechuun haga viidiyoon keessi ilaalameeti. Kana jechuun viidiyoo tokkos qabaadhu, lamas qabaadhu, 100 qabaadhu, 200 qabaadhu, 1000 qabaadhu, 5000 qabaadhu. Baay'ina viidiyoo keetoo hin taane baay'ina nama viidiyoo keessi ilaale jechuudha. Kana jechuun haga namni YouTube chaanalii kee seenee hagam akka daqiiqaa meeqa akkasiif ilaale jechuudha. Daqiiqaan sun walitti dhaame hagi namni si ilaale YouTube chaanalii kee irraati. Viidiyoo keessi ilaale walitti dhaame. Sa'aatii 4000 ni ta'a taanaan yookiin immoo gara daqiiqaatti gaafa jirru daqiiqaa 2240 ni ta'a taanaan. Maaltu jechuudha YouTube chaanaliin kee minimum requirementii guuteera jechuudha. Sana booda maaltu eegalta jechuudha kanfaltii YouTube irraa argachuun eegalta jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa yoom YouTube irraa kanfaltii eegalla kan jedhuuf gaafa YouTube chaanalii banne yoo haga waggaa isaatti sabiskiraayibarii 1000 yoo xiqqaate yoo arganne fi wachaawarii sa'aatii 4000 yookiin immoo daqiiqaa 2240 yoo arganne maaltu jechuudha YouTube'iin akka nuti monetize goonu nu gochisiisa. Sanaan booda kanfaltii ji'a ji'aan YouTube irraa argachuu ni eegallaa jechuudha. Kanaaf YouTube keenya akka inni monetize ta'ee akka inni birriin hojjetu gochisuuf dirqama sana guutuu qabna jechuudha. Yeroo sana guutuu maal gochuu dandeenya jechuudha? Monetization prosesii eegaluu ni dandeenya jechuudha. Yookiin immoo application formii YouTube nuuf ergu kan monetization guutuu ni dandeenya jechuudha. Duratti waggaa lama dura yookiin immoo 2019 dura haalitti YouTube chaanalii monetize godhanii fi amma kan itti haalitti YouTube chaanalii monetize godhan garaagarummaa ni qaba. 2019 dura akkam ture sinitti fakkaata? Namni kamuu yoo wachaawariin isaa 4000 hin guunnellee yookiin immoo sabiskiraayibarii 1000 illee otoo hin argatiin maaltu danda'a jechuudha? YouTube chaanalii isaa monetize gochifachuu ni danda'a jechuudha. Garuu maal ni eegalu jechuudha? Haga minimum requirementii kana guututti yookiin immoo ulaagaa ishee xiqqoo kana amma guututti garuu kanfaltii ni eegalu ture. Amma garuu haalli sun jijjiirameera. Akkam ta'e sinitti fakkaata? YouTube chaanalii ni banatta. YouTube chaanalii banattee booda sanaan booda maal gootaa? Viidiyoo irratti gadhiistee haga namni 1000 subscribe si godhuu fi lammaffaa ammoo haga viidiyoo irratti jettee sa'aatii 4000 hamma si ilaalamutti eeguu qabda jechuudha. Sana boodadha kan itti monetization prosesii eegaltu jechuudha. Kun akkam ta'a? Monetize goona jennaan requirementii guutuudha jechuudha. Requirementii isaan nuuf fudhatame jennaan direct birriitti galuudha jechuudha. Dur garuu monetize goona jechuun birrii hojjechuu miti jechuudha. Maal jennaan monetize goona illee haga requirementii sana guunnutti eeguu waan qabnu jechuudha. Amma garuu nama 1000 irraa subscribe erganne sa'aatii 4000 nuu ilaalamnaan monetize nuu godha YouTube'iin. Erga monetize nuu ta'ee direct maalii gochuu eegalla jechuudha. Jeejiyaan birrii hojjechuu eegalla jechuudha. Yookiin immoo YouTube keenya irraati yookiin immoo viidiyoo hojjenna irraati birrii yookiin galii argachuu eegalla jechuudha. Kanaaf amma waa'ee kanfaltii dhiisnee maal gochuudha jechuudha. Callisnee viidiyoo keenya hojjechuu qabna jechuudha. Akkuma beekamu sa'aatiin 4000 xiqqoo hin cimatti. Kanaaf
cichanii yookiin cimanii hojjechuu barbaada jechuudha. Kanaaf viidiyoo adda addaa kan nama hawwatu, kan nama barsiisu, kan namni isin ilaaluu danda'u hojjechuu qabdu jechuudha. Dirqama maal jennaan sabiskiraayibariin 10,000 baay'ee xiqqoodha. Garuu kan xiqqoo chaalenjii tokko kan namoonni baay'een itti kufan isa kam isinitti fakkaata wachaawriidha jechuudha. Wachaawrii jechuun waggaa keessatti daqiiqaa 240,000 guutuuf jechuudha. Kanaaf akkuma isiniin jedhee YouTube chaanalii keenya monetize gochuu dandeenyu haga minimum requirementii guunnutti. Garuu gaafa nuti minimum requirementii sana guunnu yookiin immoo gaafa nuti wacha horiin keenya 4,000 guutu, akkasumas immoo gaafa baay'inni nama subscribe nu godhee 1,000 guutu, akka YouTubeen email nu ergu yookiin immoo akkamittiin akka inni kontaakti nu godhu akka goonu laallachuudha. Amma kallattii man gara YouTube seenna jechuudha. Kana gochuuf akka YouTubeen gaafa dhanii minimum requirementii yookiin immoo monetize gochiisuuf yookiin immoo YouTubeen kiyya akka birrii hojjetuuf kan na barbaachisu ergan guutee booda akkamittiin akka inni meeseejii na ergu yookiin immoo akkamittiin akka inni notifikeeshinii yookiin immoo akkamittiin akka inni ergaa na ergu kan gochiisu na agarsiisa. Kanaaf jalqabarratti maalan godhaa? As kana kunoo YouTube chaanalii kiyyan seenaa. YouTube chaanalii kiyya ergan seenee booda kunoo YouTube studio kan jetti jirti. YouTube studiootti buutu. Sanaan booda YouTube studiootti buutanii daashboordii kana isiniif fidaa. Daashboordii kanarraati maal gootu? Gad dhuftaniiti kuno bakka monetization jettu kanatti buutu jechuudha. Kuno monetization bakka jettu kanatti buutu. User interface kana na baasa. Kanarratti maal jedhaa? Kuno shittiin kun maal jetti? As a YouTube partner, you will be eligible to earn money from your videos jedha. Kanaafu eligible ta'uu qabda YouTube irraati kanfaltii eegaluuf jalqaba eligible ta'uu qabda. Eligible ta'uuf immoo maal ta'uu qabna inni irraa? Number of subscription fi watch hour'iin dirqama barbaachisa jechuudha. Information bal'aa yoo barbaadan immoo kuno learn more kan jettu kanatti buutanii maal gochuu dandeessu jechuudha. YouTube partner program overview fi eligibility nam tokko gama maal ta'edha kan inni eligible ta'u yookiin immoo kan inni YouTube program partner ta'ee kan inni birrii hojjechuu eegalu asirraan baruu dandeessu. Ana ammaaf dubbattan deebi'a. Ishittiin kun maal jetti? To get into YouTube partner program you need to meet a criteria listed below jedha. Kanaafu miseensa YouTube partner program ta'uuf yookiin immoo YouTube'in keessan akka inni birrii isinii hojjetu gochuuf dirqama kiraateriyaa isaa asii gaditti barreeffame kana maal gochuu qabdu jedha. Fulfil gochuu qabdu yookiin immoo miit gochuu qabdu yookiin immoo guutuu qabdu nu jechaa jira. Kiraateriyaan kun maalidha asitti fakkaata? Jalqabarratti kunooti. Fakkeenyaaf isheen asirratti argisiistu kuni number of subscription kiyya. Kana jechuun baay'ina nama subscribe naa godheeti kuni. Ani fakkeenyaaf ammaaf nama 629 nama subscribe naa godheeru nan qaba. Maalinaan jedha jalatti 1,000 is required jechaa jira. Kana jechuun 10,000 barbaachisa jechuudha. Kanaafuu dirqama 10,000 guutuu qabaa jechuudha. 629 kun 10,000 yoo guutedha jechuudha. Kiraateriyaan inni jalqabaa kan eligible naa ta'u yookiin immoo kan inni monetize gochisuu danda'u YouTube chaanalii kiyya jechuudha. Kiraateriyaan inni lammaffaan maal jechaa jira kunis kanatti 4,000 required jechaa jira. Kana jechuun wachaawarii sa'aatii 14 si barbaachisaa naa jechaa jira. Garuu kan inni geeru meeqarradha? Sa'aatii 557 paabilik wachaawarii irra geera jechuudha. Meeqan naa hafa jechuudha gana? Naannoo sa'aatii 3,423 naa hafa jechuudha. Kanaafu sa'aatii 3,433 gaafan argadhe maalan ta'a jechuudha? Eligible ta'a jechuudha. Kanaafu subscription yookiin nama subscribe naa godhu yoon 10,000 ga'ee fi yoon viidiyoo nan hojjedhe namni sa'aatii 4,000 naa laalee maal ta'a jechuudha? YouTube'iin eligible dha naan jedheeti akka inni monetize godhadhu godhee sanaan booda ittiin birrii hojjechuu nan eegalaa jechuudha. Kun immoo kanfaltiin naaf eegalamaa jechuudha. Kanaaf kan argachuuf subscriberii 10,000 argachuuf akkasumas immoo wachaawarii sa'aatii 4,000 argachuuf cimtanii ciccitanii hojjechuun dirqama dha jechuudha. Maal jennaan kan hin argannu taanaan ufumaatii amaana malee maal ta'a jechuudha? YouTube'iin kanfaltii tokko illee nuun kanfalu jechuudha. Erga nuti wachaawarii kana guunneeti akkasumas immoo erga nuti number of subscriberii kana erga guunneeti YouTube'iin kanfaltii nuu kanfalu eegalu yookiin immoo kan inni foormii monetizeeshinii kan inni nuuf ergu jechuudha. Kanaafu haga kana guutanitti maal gochuu qabdu jechuudha? YouTube irra haaraan callistanii YouTube'ii keessan irratti viidiyoo hojjechuudha. Akka namni subscribe isinii godhu gochisiisuudha. Akka namni isin ilaalu gochisiisuudha jechuudha. Erga sanaan booda waggaa gaafa guutanidha jechuudha. Top management'iin YouTube'ii yookiin immoo reviewerni maaltu jechuudha? YouTube chaanalii kee kana siif ilaalaniiti. Yoo ati subscriberii 10,000 guuttatee lammaffaan wacha horiin kee 10,000 guuttatee akkanni monetize si godhu si eeyyamu jechuudha. Kanaafuu maal naan jechaa jira jalatti? Will send you an email when you are eligible to apply naan jechaa jira. Kanaafuu requirement kan lamaayyuu guute maal naa godha jechuudha? Email naa ergaa jechuudha YouTube. Sanaan booda akkanani foormii monetization guutee akkanni birrii hojjechuu eegalu naaf eeyyamu jechuudha. Kanaafuu akkasaan message si ergan gochuuf maal guutu jechuudha? Ani already akkasaan message naa ergan waan irratti cuqaaseeruuf yookiin waan irratti kilik godheeruuf akkasaan jechaa jira. YouTube chaanalii biraa YouTube chaanalii haaraa baneetaniini akkamittiin akka meeseejii akkasaan nu ergan gochisiis nu sin agarsiisachuudha. YouTube chaanaliin haaraan takkan jirti. Shittii kana maalan godhaa? Switch account godheetaniini. Sanaan booda shittii kana Orotube kan jettu jirti. Orotube kana baneetaniini. Akkuma isiniin jedhe kana eessa seenna jechuudha. Monetization kan jettu seenna.
erga monetization isaanii ti manna jechaa jira as kanatti interfacing silana dhufe kan korat na dhufe fi interfacing sirat dhufe adda dhumma qaba manna jechaa jira monetization not available in your location na jechaa jira kanachun gaafa YouTube channel oro tu jiru kana gaafa banu mal godeen gutere ture location ikiya Ethiopia jadeen gutere ture manna jechaa jira the YouTube partner program is not available in your current location Ethiopia na jechaa jira kanafu biye bra gutun qabaachu da biye YouTube partner programming ke sejuru biye bra gutun dirqamaachu if this is a mistake please upload the location na jechaa jira shirat gaafa bu kunas kana kratte manna jechaa jira country of residence na jechaa jira aske senetani biyota YouTube partner program itan Algeria anjerti Argentina anjira Australia anjira biyota baaye jira biyota sana ke saati biye seneti tole guto chulana kanat iyo yo kinmo kanim barbaade she kan Kenya jere ngota ni fakenya fi sinile an Kenya jere Kenya na tiro jerti wan ter Kenya filatta chura kana ngoda den Kenya filatte kuno askaru feteni malanjira askaru feteni kuno save anjira chura gafan save godu manata kuno interface sila kan ki yaratti bane asratti lena bane chura mana ya chajira zero subscriber in nanya chajira akasmo semo public watch hourin ke zero nanya chajira majina o mata kolera tinga isne hara wa ante fakana ya chajira interface sa mol walu fakatera chura kana mal gona notify me when I am eligible jara chura notify me when I am eligible nanya chajira shekan tiom bue kara email ke nya mal lo gora chura YouTube in gafanu ti eligible tanu yo kinmo gafanu ti minimum requirement yo kinmo ulaga barbaachi su gafanu ti gunnu manu gora chuda monetize gora duti birri torga du jeeti message nu erga je chuda kana dir qaba she kanati bu qamna chuda notify me when I am eligible je yo dan eligible ta yo kinmo yo requirement yo nama kuma tokko subscriber erga de yo wacha ori kuma afur erga de message na ergi jeeti tanin ittima chuda she kanati onju kasa chuda kana afu she kanati onju kasa chuda kono malta ira chuda akan kiyya salasa na malta chuda will send you an email when you are eligible to apply na chaira kana fu email kiyya ratti malna irga chuda message eligible tatetta mal go chuda ndessa monetization process i apply go chuda ndessa jedaniti message nu fer go chuda sana boda chuda kanu ti birri youtube ra hochechu egalle chuda unitano shekana da kono two step verification kan jettu kunille feature hara kuma lama ku sagal YouTube channel itti double meda yokin mo YouTube channel iratti YouTube in double da kanafu two step verification jechun ga fakenya YouTube channel ikenya device bidan iratti badamu yokin mo yo hack ta yokin mo yo la ta me sida mo sida miti je kara bra kaninu ga fatu jechu da kanafu turn on jettani continue tani email ke sangal tani email ke sarat password ke tani malgo chunde sechu da two step verification gochi chura ni sochura ani lama fama le ashi tin kun zero active community guideline strike jaira kanachun yo fakenya wanta guideline yo kin mosera youtube in ba sefana wal itu yo youtube channel ke sanrat ga ista yo kin video kasi ga ista malta chura channel ke sa yo monetize nin to chura kanafu bakatti yo wanta sera youtube in ba se walin wal itu yo youtube ke nyart ga isne bakatti nu basu she kanala chura kanafu ga kanatu murre youtube channel ke yette debia kanafu gaba umatti youtube ra yom kanfalti argachu egal lakanyedu yo minimum requirement yo kinu laga youtube in basi sana yo gunne ke mo subscriber ku mato kofi wacha ori ku ma fur argane kanfalti ke youtube ra argachu egal lachu da gara sala ma fatta darbidu ni lama fa ma jara ga fi lama fan yom nu kanfalamu egal ma jara birrin nu tu youtube ra tajenno kinu mo video kenya no jenne yom nu kanfalama kanjelo lachu da kan nu kanfalamu waga to ko bodda chu da kanafu waga to ko egun dirka ma lachu da waga to ko ti kanfalti nu kanfalu to ko lenjuru mal jachu da challinne hoji kenya hojinna chu da sana bo darga waga to ko ne re YouTube channel mata kenya banne wogga to kugunne requirement yo kirimo wanta YouTube inu ra barbadu yo gunne number of subscriber fi number of watch hours ana yo gunne maltachu da nu kanfala mu e gala machu wogga to kete da bayze shi tin kunyu da requirementin namni kuma to ko fi sa'atin kumna fur barbaji sukun wogga to kete da chu kenya boto nan mani harra YouTube channel mata kiya banne haga wogga harra dirqam YouTube channelin ana bare kuni subscriber kuma to fi wachauri saati kuma fu argachu qaba wagga tokke sette cha kanachun harra yom bani haga wagga arati sanan guzutanan wagga harra kana review ranni gafa review godani maltachu da ineligible ta achu da kana irde bine yakku ta apply bonu gochi sochu da kanachun breger tokku jade lakkawe gelachu da kana fu yom kanjeduf wagga tokku bod ni yom malteda
number of subscription yookiin namni subscribe nu godhe yoo kuma tokko guute nama faamu yoo waachaa horiin keenya kuma afur guute waggaa tokko booda maal eegalla jechuudha kanfaltii eegalla jechuudha. Kanfaltiin sun immoo kan nu kanfalamu waggaa waggaan otoo hin taane ji'a ji'aan ta'a jechuudha. Erga waggaa tokko eegnee waggaa monetaayiz gochisiifannee booda ji'a ji'aan kanfaltii keenya ni arganna jechuudha. Kanaafuu namni har'a banattanii jabaattanii cimtanii haga waggaa har'aatti maal gochuu qabdu jechuudha. Minimum requirement kana guchifachuu qabdu jechuudha. Inni sadaffaan qarshii hojjenne eenyutu nuuf kanfalaa kan jedhudha jechuudha. Maal jennee irra jalqaba irratti erga YouTube chaanalii keenya monetaayiz gochiisne booda maal goonan irraa kanfaltii eegallaa jennee irra YouTube irraati. Garuu kan kennuu kanfalu eenyudha kan jedhu gaaffii guddaadha jechuudha. Kanaafuu kan kanfaltii kennuu kanfalu YouTube miti. Kan nuuf kanfalu Google AdSense'dha jechuudha. Kana jechuun Google'iin akkuma isinitti himee dhaabbata guddaadha. Dhaabbata yoo xiqqaatee of jalaatii gara dhaabbata 207 keessaa qaba. Isaan keessaa YouTube'iin isa tokkodha. Inni lammaffaan Google AdSense'dha jechuudha. Kanaafuu kan nuuf kanfalu Google AdSense'dha jechuudha. YouTube jechuun bakka itti viidiyoon ol kaa'aman yookiin immoo bakka itti viidiyoon istoor ta'u jechuudha. Kanaafuu is store of video jechuudha. Sanadha hojiin hojjetu. Google AdSense immoo maal godhaa? Beeksisa funaanaa addunyaa kanarraati jechuudha. Beeksisa yookiin promotionii funaanaa. Beeksisni kun prodakshinii beeksifachuu ta'uu danda'a. Waan adda addaa ta'uu danda'a. Beeksisa sana erga funaanee booda maal godhaa isinitti fakkaata? YouTube irratti beeksisa sana gadhiisaa jechuudha yookiin immoo viidiyoo nuti hojjennu irratti beeksisa sana gadhiisaa. Sanaan booda karaa viidiyoo sana akka beeksisni sun ilaalamuu fi godhaa jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf nama tokko prodakshinii mataa kiyyaa beeksifachuu barbaade maalan godhachuudha? Google AdSense kontaakti godhachuudha. Kanaafuu Google AdSense beeksisa narraa fuudhaa. Gaafa beeksisa narraa fuudhu immoo maal godhaa isinitti fakkaata? Birri narraa fuudhataa jechuudha. Beeksisa narraa fuudhee kanammoo maal godha? Viidiyoo nama irratti gadhiisaa jechuudha yookiin immoo YouTube irratti gadhiisaa jechuudha. Kanaaf namni yeroo YouTube irraati viidiyoo ilaalu beeksisni sun maal ta'achuudha? Gara namaatti dhufaa jechuudha. Kanaaf namoonni prodakshinii sana yookiin immoo beeksisa sana yookiin immoo promotionii sana karaa YouTube yookiin immoo karaa viidiyoo YouTube irra jiru ni arga jechuudha. Karaa kanaan hojjetamaa jechuudha. Fakkeenyaaf example yookiin immoo fakkeenya xiqqoo isin fudhadha. Namni ta'e mana uffataa qabaa jennu yookiin immoo dhaabbanni wayii mana uffataa qabaa jennu. Kanaaf dhaabbanni sun mana uffataa sana beeksifachuu barbaade yookiin reediyoo fayyadamaa kan nuti beeknu yookiin immoo maal fayyadamuu danda'a televizyiinii fayyadamuu danda'a jechuudha. Kanaaf maal godhaa? Beeksisa sana fudhatee dhaqeetu maal godhachuudha? TV irratti yookiin immoo reediyoo irratti gadhiifataa jechuudha. Kanaafuu yeroo TV sana irratti qabeenya kee yookiin immoo isaa prodakshinii kee beeksifachuu dhaqtu maal godhachuudha? TV sanaaf yookiin reediyoo sanaaf maal kanfalta jechuudha? Kanfaltii kanfalta jechuudha. TV sun immoo kanfalti sirraa fudhatee maal godhachuudha? Gara hordoftoota isaatti yookiin immoo maamiltoota isaatti maal godhachuudha? Akka beeksisaatti gadhiisaa jechuudha. Kanaafuu karaa kanaan akkatti hojjetamaa jechuudha. So the same is true history here in YouTube. Kana jechuun YouTube'iin irratti viidiyoo gadhiifannaa. Google AdSense immoo maal qabatee dhufachuudha? Abbaa qabeenyaa irratti maal qabatee dhufa? Beeksisa qabatee dhufa. Abbaan qabeenyaa qabeenya isaa beeksifachuuf maal godhaa? Google AdSense'iif kanfalaa. Nuti immoo Google AdSense irraa arganna jechuudha. Maal jennaan beeksisni sun kan gadhiifamu YouTube irratti jechuudha. YouTube irra kan jiru immoo viidiyoo keenya jira jechuudha. Kanaaf viidiyoo keenya irratti gaafa gadhiifamu beeksisni suni maal jechuudha? Google AdSense'iin qarshii achi abbaa qabeenyaa irraa argate sana nuuf sheer nuuf godhaa jechuudha. Karaa sanaan jechuudha hojiin kan hojjetamu jechuudha. Malee daayireektii kan kanfaltii nuuf kanfalu YouTube miti jechuudha. Kanaafuu eenyudha jechuudha? Google AdSense dhaabbata jedhamutu kanfala jechuudha. Garuu jarri waliin hojjette jechuudha. Dhaabbata tokkodha waliin hojjetu. Kanaafuu akka Google AdSense kanfaltii nuuf kanfalu gochuuf maal gochuu qabna? Akkaawuntii Google AdSense baafachuu qabna jechuudha. Akkaawuntiin Google AdSense kan inni bahu lakkoofsa poostaatiini. Kanaaf lakkoofsa poostaa mataa keessanii mana poostaa kamiyyuu deemtanii baafattanii sanaan booda lakkoofsa poostaa sanaan immoo maal banattu jechuudha? Google AdSense banattu jechuudha. Kanaaf erga Google AdSense keessan banattanii booda erga minimum requirementii YouTube barbaadu erga guunnee booda maal goona jechuudha? Akkaawuntii keenya YouTube irratti guunneeti YouTube fi AdSense walitti connect goona jechuudha. Sanaan booda maal taachuudha? Viidiyoonitti YouTube irratti hojjennu karaa Google AdSense kanfaltiin isaa nuuf kanfalama jechuudha. Qarshii nuti hojjenne kun ji'a ji'aan nuuf kanfalama jenneerra garuu ji'a ji'aan kan nuti fudhannu minimum payment threshold kan jedhamu jira. Kana jechuun minimumii meeqa ta'uu qaba ji'a ji'aan? Dolaara 100 ta'uu qaba jechuudha. Birri nuti YouTube irraa hojjennu erga monetaayiz gochisiisne erga kanfaltiin nu eegalame ji'a ji'aan fudhachuu erga eegalle yoo birri nuti argannu dolaara 100 gadi ta'e nuuf hin kanfalamu jechuudha. Kana jechuun nuuf hin kanfalamu jechuun birri sun nu laagu batata hin taane birri sun walitti qabame maal jechuudha? Isa ji'a ixaanu faana walitti dabalameeti yoo 100 guutate nuuf kanfalama. Kanaan alammallee yoo ji'a ixaanu illee walitti dabalameen guutate ji'a sadaffaarratti nuuf kanfalama jechuudha. Fakkeenyaaf haa jennume ji'a jalqabaa keessa Januwaarii keessa yookiin immoo ji'a jalqabaa keessa dolaara 35 ta'uu hojjenne ji'a lammaffaa keessa immoo dolaara 40 hojjenne ji'a jalqabaa keessas ji'a lammaffaa keessas kanfaltiin nuuf kanfalamu tokko illee hin jiru jechuudha. Maal jennaan minimum payment threshold 100 dhaneera 100 gadi waan ta'eef nuuf kanfalu jechuudha. Kanaaf maal godhaa? Ji'a jalqabaa 35 jenne kana nuuf kaa'a. Ji'a lammaffaa irratti ishee nuti 40 dolaara 40 jenne kana illee nuuf kaa'e maal godhaa? Walitti hidhaa. Ammallee ji'a tokkoof ji'a lammaffaa walitti hidhee gaafa kaa'u dolaara 100 gadiidha. Maal godhaa jechuudha? Ammallee ji'a ixaanutti nuuf dabarsaa jechuudha. Ji'a lammaffaa illee kanfaltiin nuuf kanfalamu tokko illee hin jiru. Ji'a sadaffaa irratti fakkeenyaaf dolaara 50 hojjenne
inni walitti dhaame meeqa ta'a jechuudha? Naannoo dolaara 125 ta'a jechuudha. Kana taanaan maal ta'a jechuudha? Ji'a sadaffaa irratti nuu kanfalaa jechuudha. Kanaaf ji'a ja'an nuu kanfalamaa garuu ji'a ja'an kan nuu kanfallu minimum payment threshold linkeen yookiin immoo birriin YouTube irraa hojjenne yoo xiqqaate dolaara 100 ta'edha. Namni takkaatti dolaara 100 isaa ol hojjete jimu ji'aan fudhata jechuudha. Yoo garuu dolaara 100 guutute ji'a jalqabaatti hin fudhannu jechuudha. Ji'a taanuu faana walitti dhaameeti gaafa dolaara 100 nuuf guutu kanfaltiin nuuf kanfalama jechuudha. Kanaafuu haala sanaan hojjeta jechuudha. Inni biraan gaaffii inni arfaffaan maal jedhaa? Akkamiin nuuf kanfalama kan jedhudha jechuudha. Akkamittiin nuuf kanfalama kan jedhuuf immoo jalqabarti maal goona jechuudha? Miseensa Google AdSense ta'uu qabna jechuudha. Akkaawuntii Google AdSense baafachuu qabna jechuudha. Akkaawuntii Google AdSense baafachuuf immoo maaltu nu barbaachisa? Lakkoofsi poostaa dirqama nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf lakkoofsa poostaa mataa keessanii mana poostaa deemtanii baafattu jechuudha. Mana poostaa akkamiyyuu deemtanii lakkoofsa poostaa mataa keessanii yookiin dhuunfaa keessanii banattanii sanaan booda maal taatu jechuudha? Lakkoofsa poostaa sanaan maal gootu jechuudha? Google AdSense akkaawuntii banattu jechuudha. Kanaaf akkamittiin nuuf kanfalama kan jedhuuf jalqaba Google AdSense akkaawuntii bananna sanaan booda Google AdSense akkaawuntii sana maarratti connect goona jechuudha? YouTube keenya irratti connect goona jechuudha. Yoom connect goona gaafa minimum requirement YouTube barbaadu yookiin immoo gaafa nuti eligible taanu yookiin immoo nama 1,000 subscriberii fi watch hour 4,000 argannu akkaawuntii Google AdSense keenya maal goona jechuudha? YouTube irratti connect gooneeti sanaan booda kanfaltiin nuuf kanfalamu eegalama jechuudha. Inni xaanuu fi gaaffii inni dhumaa inni shanaffaan qarshii viidiyootiin hojjetame irraa nuyi meeqa arganna? YouTube nuyi meeqa argata? Kana jechuun akkuma jalqaba irratti isinitti hime kan kanfaltii nuuf kanfallu YouTube miti Google AdSense dha. Kanaafuu Google AdSense kun maal godha? Birrii wayii beeksisa irraa warra beeksisa irraa fuudha sana maal godhachuudha? YouTubeef nuuf hiree nuuf kanfalaa jechuudha. Kana jechuun YouTubeen 45% fudhata jechuudha. Fakkeenyaaf haa jennu viidiyoo nuti gadhiisna irraati beeksisni irratti gadhiifame Google AdSense fakkeenyaaf birrii tokko yoo nuu kanfalee birrii tokko keessaatii saantimni 55 kan yuutuuberaa yookiin immoo kan nama viidiyoo hojjete ta'a jechuudha. Saantimni 45 immoo kan eenyu ta'a jechuudha? Kan yuutuubii ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf otoon dolaara 100 yuutuubii irraa hojjedhe dolaara 100 keessaatii dolaarri 45 kan yuutuubii ta'a jechuudha. Dolaarri 55 immoo kan mataa kiyyaa ta'a jechuudha. Kanaaf birrii guddaa argachuuf yuutuubii irraa viidiyoon keenya baay'ee nuuf ilaalamuu qaba jechuudha. Yoo viiwuu baay'ee qabaanne yookiin immoo viidiyoo nuti hojjenne viiwuu baay'ee yoo qabaadha beeksisni viidiyoo keenyatti gadhiifame carraan namni beeksisa sana argee yookiin immoo promotionii sana argee nama baay'ee waan ta'eef kanfaltiin nuti argannullee akkasuma baay'ata jechuudha. Kanaafuu kanfaltiin keenya baay'ina viiwuu keenyaatiin wal caala jechuudha. Fakkeenyaaf namni viiwuu 1,000 qabuu fi namni viiwuu 10,000 qabu yookiin immoo namni viiwuu 1,000,000 qabu adda addummaa qaba jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo yoo jenne viidiyoo keenya fakkeenyaaf 1,000 nu ilaalame namni biraan immoo viidiyoo yoo hojjete viidiyoo sanarraati yoo 2,000,000 ilaalamee fi kan 2,000,000 sunii fi kan 1,000 sun walqixa argatanii jechuudha. Kana jechuun beeksisni YouTube irratti gadhiifame yookiin immoo viidiyoo irratti gadhiifame kan namni 1,000 ilaalee fi beeksisa sana nama 1,000 ilaale jechuudha. Kan nama 2,000,000 garuu meeqa jechuudha? Nama 2,000,000 bira ga'e jechuudha beeksisni sun. Kanaafuu abbaa viiwuu baay'ee qabuuf kanfaltiin illee guddaa kanfalamaa jechuudha. Kanaafuu viidiyoo bareedaa yoo jenne yoo namni baay'een nu ilaale maal ta'a jechuudha? Kanfaltiin keenya illee akkasuma dabalaa deema jechuudha. Yoo viiwuu xiqqoo qabaanne maal ta'a jechuudha? Kanfaltiin keenya xiqqoodha jechuudha. Kanaafuu kanfaltiin nuuf kanfalamu baay'ina viiwuu yookiin immoo baay'ina nama ilaaletiin wal caala jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti viidiyoon keenya har'aa kana ture. Tiitoorii keenya har'aa irraatti akka waan baay'ee barattan abdii guddaa qabna. Jalqaba irratti YouTube irraa yoom kanfaltii argachuu eegalla? Lammaffa irratti qarshii hojjennee eenyutu nuuf kanfala? Sadaffaan yoom nuuf kanfalamu eegala? Arfaffaan akkamitti nuuf kanfalama? Shanaffaan immoo qarshii viidiyootiin hojjetame nuyi meeqa arganna? YouTubeen immoo meeqa argata kan jedhu irratti viidiyoo qarshitii kana isin hojjetteen ture waan dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Kanaaf yeroo biraallee viidiyoo babbareeda akka kanaa kana kanneen nama barsiisan qabadheen isiniif dhiyaadha. Warreen miseensa lammiishee utuu hin taane asumaan miseensa lammiishee utuu ta'a isiniin jechuun barbaada. Haga viidiyoo biraatiin wal arganutti nagaan turaa isiniin jedha. Horaa bulaa deebina.